Egaa ministeera alaa keessattan hojjechaa ture. Saniin dura biyya alaa kanas deemaa ture. Gaheen kiyya bulchiinsa, bulchiinsa duwwaa odoo hin ta'in waa'ee faayinaansii kanarratti, waa'ee maallaqaa kanarrattis dalagaataan ture. Achi egaa anis hin feene, isaanis nan feene, keessaayyuu akka boqonnaa bahu godhanii anuman taa'e calliseetumaan gara deemuu hin barbaanne. Wayita egaa coomsaan mootummaan coomsaa dhaabbatee abdiin Oromoon egaa mootummaa san keessatti qooda fudhatee akka jiru xiqqoo abdiitu ture yeroo duraatitti. Kanaaf ORAn wayita dhufu 93 irraa haga 96 achi tan hojjachaa ture. Wayita hojjachaa turu egaa wanni hubadhe waan gaarii hojjachaa ture. Naannoo Meettaa baha Oromiyaa keessatti gara Harargee kanatti bakka lamatti Daawwee, Meettaa. Baale keessatti Madda Walaabu magaalaa Bidireetii fi naannoo isaatitti. Nageellee Booranaa Nageellee fi naannoo isaatitti. Karaa Mi'eessaa jedhan kiiloomeetira 35 fagaata achitti. Wallagga keessatti naannoo Caanqaa karaa Dambi Dolloo deeman keessatti waa'ee dhukkuba horii kanatu jira, gandii ka jedhan kanatu jira. Isa yaaluu irratti doktora tokkotu ture, achitti ramadamee ORAnis waan gaarii hojjechaa ture. Horiin hin dhuma maaliifi dhukkubni kun baay'ee hamaadha horiidhaafi. Waan akkasii san irratti hojjechaa ture. Dirredawaatti illee Dirredawaa naannoo isaa tittis waan akkasii san dalagaa ture. Mana kuusaa ofii naannoo Nageelleetiitti, naannoo Dirre Dawaatitti ofii qabaa ture. Lafa bal'aa ofii wajjiin karoora fuulduraaf bal'ifatee hojiirra oolchuuf yaaluun isaa kanarraa maddee ture. Biiroo mataa ofiillee Finfinnee keessatti hin qaba ture. Egaa booddee hacuuccamaan keessaayyuu warri Oromiyaa bulchu sunniin ilaalchi qabaniif ergaa immoo mootummaa kanaa hoogganee deemu ergaa nyaaphaa, ergaa saba biraa kana hojiirra waan oolchu waan oolchuufi ija hamaadhaan laalaa ture. Hin gaafatee maal jedhee kutatanii tumaan ka'anii tumaan diiguu barbaadanii hin cufanii. Konkolaataan martuu, biiroon ka ture meeshaa isaa wajjiin, manni kuusaa waan qabeenya isaa wajjiin, konkolaataa meeqa haga 15n ga'a, kanniin kanniin hundumaayyuu fudhatanii bara 1996 ji'a Gurraandhalaa keessatti cufan. Sun achitti egaa dhaabatee saniin booddee egaa nuyi waa'ee Oromummaa kanarratti callisneetuma waan teennuu miti. Human Rights League ka jedhu tokko achitti dhaabne, nama 30tu dhaabee mirga sabaa, waa'ee seenaa, seeraa, waa'ee mirgaa, waa'ee bilisummaa kanniin ka laale seera addunyaa kana barsiisuu fi immoo hoo mirgi kun cabe immoo mootummaa kanatti gabaasnee tarkaanfii akka fudhatamu gochuu barbaannee turre. Egaa heeyyama gaafannee, iyyannoo galchinee, maqaa namoota warra achi keessatti akka bu'uurse san hundumaayyuu itti dabarsinee hoggaa tokko ega turree booddee hin kenninu jedhaniitumaan cufame. 1998 irratti cufan. Wanni akkasii natti fakkaata yeroon isaa. In cufamee yeroo sanitti immoo ani Maccaa Tuulama keessattis immoo in dalagaa ture. Akka biiroo itti gaafatamaa. Maccaa Tuulamni ji'a ji'aan walgahii naannoo Meeksikoo sanitti technical Addis Ababa Technical School kan jedhu san moonaa isaatti kireeffateetumaan heeyyama gaafatee, heeyyama immoo maazagaajaa irraa gaafatee waan akkasii sanitti walgahii adeemsisaa ture. Wanni siyaasaallee hoo dubbatamuu dhabe, waa'ee Oromummaa kanarratti baay'ee barsiisnu, namni barateet ergaallee namni bakkee itti quunnamu ka uumame yeroo sana. Ijoolleen hawwisoollee achitti hin daddamaqsiti, hin gargaaramti, waan akkasiitu ture. Achi ture. Baay'ee waan gaarii hojjechaa ture. Kana caalaa immoo wanni yaadatamuu qabu, dhaabbotii Oromoo kana walitti fiduuf Maccaa Tuulama haga tokko yaalee ture. 91, 92 irratti akka gaarii yaalee ture. Suni hin milkoofne. Mootummaa ce'umsaa keessaa ABO'n eega bahee booddee wanni ta'uu qabu itti fufnee mee kanniin jara wal bira akka dhaabatan ka jedhu haga dhaabbiin afran tokko walitti fiduu yaallee ture. Achi keessaa dhaaba tokko argachuu hin dandeenye. Haga biyya alaatti erginee turre ergaa, garuu argachuu hin dandeenye. Sadeen walitti fidnee yeroo hundumaayyuu haasofsiisaa turre. Fedhiin hin jira. Tokkoon jaraa, tokko tokkoon jaraa wanni jedhani wanna saba Oromootiif tolu fidaa, qopheessaa, itti mallatteessina warra jedhutu jira. Galata qabaachuu qaban jarri kuni, ilaalchi isaallee gaariidha. Maaliif tokko waan jedhe baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Wanna Oromoodhaaf gaarii ta'e har'a hojjennee hoo dabrine gaariidha. Boru waan dabaa, waan jallaa Oromoo, waa'ee Oromoo irratti hoo dalagne, odoo duune illee qabrii kennatti qubaan akkasumatti mul'isaniit kunoo jara kanatu Oromoo akkana godhee hin jedhanii. Waan kana jalaa bahuu qabna, waan Oromoodhaa ta'u fidaatii hin mallatteessinaa ka jedhu. Sanuu odoo hin godhin egaa bara 97 nu hidhamnee, egaa wanni yaadne martuu keessaa akka hin taane ta'ee mana hidhaatti darbamne. Wayita darbamnu kan ittiin himatamne seerri seeraayyuu hin qaban. Mana hidhaa sana booda waggaa 8 fi Dura akkamitti hidhamnee san hubachiisuu barbaada. Baay'ee kan nama dinqu seerri isaan itti gargaaraman egaa lakkoofsi isaa ወንጀለኛ መቅጫ Haayila Sillaaseetiin. Haayila Sillaaseen hin jiru, ministeeronni isaallee hin jiran. Seerri ittiin bulamu. Seerri ittiin bulamu Kan Haayila Sillaasee. Kana dhahaniiti, kana maqaa dhahaniiti. Maal jedhan? 252 ወንጀለኛ መቅጫ fuula 107 irratti wanna barreeffame. 252 maal jedha? የጦር መሳሪያ ይዞ ሽብር በማድረግና በሀገር ውስጥ ጦርነት በማንሳት ስለሚሰራ ወንጀል። ወንጀል egaa meeshaa fuutee, waraanaa fuutee hojiirra oolchitu. Mootummaa. Mootummaa kana jeequuf waan gootu irratti ka jedhu. ማንም ሰው jedha በንጉሠ ነገሥቱ ላይ፣ በመንግስቱ ላይ ወይም በህገ መንግስቱ በተቋቋሙት ባለስልጣኖች ላይ ህዝቡ የጦር መሳሪያ ይዞ እንዲነሳ በማድረግ ሁከት በማንሳት ወይም የጦር መሳሪያ የያዙ ሽፍቶች በማስነሳት ሽብር ያነሳ ወይም ለማንሳት የፈለገ እንደሆነ jedheet ከ5 ዓመት እስከ ዕድሜ ልክ በሚደርስ በጽኑ የእስራት ቅጣት ይቀጣል፣ ወይም ነገሩ ከባድ ከሆነ እንደሆነ በሞት ፍርድ ይቀጣል ይላል። Egaa kun jechuun Kun seera ittiin hidhamtan, ittiin kasasabtan. Kana. Egaa hoo seera kana laalte maali? Wanna kana, badii kana nama dalage, namni dalage mootummaa Hayila Sillaasee irratti, seera olaanaa kana irratti, isaatitti immoo warra bulcheensa Hayila Sillaasee jalatti biyya bulchan irratti hoo badii akkanaa namni dalagee hoggaa 5 irraa haga urmii adabama. Hoo immoo cimaa ta'e immoo du'aan adabamaadha wanni kun. Egaa hoolaalte seerayyuu hin qabanii, fakkeessaniitumaan nu hidhanii. Haayila Sillaaseen yeroo hidhamne lafeen isaatu arrii baasee jira. Hin jiru. Takka. Namoonni isaaniillee Mangistuu walitti qabee fixee jira. Kanaafi seera nun ilaalleenii nu himatamnaa jenneetu kolfaa turre. Achi keessatti Ma'akalaawitti nu hidhanii. Ma'akalaawitti hidhamaa, hidhamuu jechuun ibidda keessatti hidhamuudha. Maal? Bakkuma ciisichaa mee haa laallu, ka biraa dhiisiti. Warra wanni sirratti hojjetamu martuu fokkasaadha. Kana kana jennee dubbachuunu hin barbaachisu. Maaliif, namni hidhamee jennaan obsaan jabeennaan achi keessaa bahuu qaba. Namni hin jabaanne, of hin jabeessine, namni of miidhaa malee nama hin miidhu. Kanaaf meetira 5n meetira 4n manni sun jechuun kaarimeetira 20 jechuudha. Achi keessatti nama 22f haga 23tu hidhama. Walumarra ciisaa jechuudha. Mana ruumii xiqqoo tokko keessa. Ruumii xiqqoo san keessa nama 23tu hidhama. Achuma keessattuu hoo fincaan si qabe, baaldiitu sii kaahamaa, manni fincaan hin jiru, achitti fincoofta. Ka biraayyuu garaan hoo si dhukkube achuma. Hoo san bira taree guute, feestaala keessa, feestaala qopheeffachuu qaba. Feestaala hundumtuu inuma qaba. Feestaala irra taa'uu qaba. Hoo garaan dhukkubee iyyuu jechuudha. Waan akkasiiti hidhaan isa fakkaata. Achirraa raammoon nama nyaattu ka akka injiraanii, tafkii, tukaana maalii kana wanna san hin dubbattu. Wanna dubbachiisuu miti. Akkasumaan teennee bulla. Taa'anii buluudha. Malee hin ciistu gadi. Waan akkasiitu jira. Qormaanni isaanii baay'ee hamoodha. Guyyaa tokkoo fi nama na sodaachisuu fi bakka tokko na geessanii turanii, lafa jala achitti. Egaa wannaa jedhaniiti, waan irra teettu kunoo jira, waan akkasii san irratti si doorsisanii wannaa jedhanii, hoo itti cimte sitti hin bu'an, sitti hin bu'an. Garuu ati laaftee jennaanii akka sodaataatti hoo si ilaalanii, eenyummaa kee akka gaariitti hin baratanii. Warri kun immoo muuxannoo guddaa qaban, warri nama wannaa jedhu kun. Kanaafi ati lallaaftee jennaan, maalii jettee jennaan, achuma irratti si garagalchanii tuman, luka ol si garagalchanii si tumanii. Warri akkasitti dabre keessaa gurbaa tokkotu jira, yaadadhaa, Kaarruu jedhan, Abdusalaamii. Alaa dhufee, alaa dhufee jechuun bosona ture, ergamee dhufee achitti tasa qabamee hidhame. Odoma tuman du'e. Eessa akka buusan, maal akka ta'e saniin booddee hin dhagan. Garuu reeffa isaayyuu tumaa turanii ka jedhetu jiru. Ma eega du'e iyyuu. Namoota baay'ee du'e illee isin. Achi keessatti nama Adaamaa tokko barataadha. Akkasumatti tumaan itti jabaatee jennaan mana fincaanii dhaqeet ansooluma uffatu san bibbiinxee fooyeet jabaatee achumatti uffannise. Hagas mara namni maaliifi achi keessatti haalli egaa mirga dhamaa namaa, mirga uumaa kana hin jiraa miti, sarbuuf warri mootummaatii fi manni hidhaa hidhatee ka'e, hidhatee ka'e. Mirguma kee, mirga sabummaa, namummaa kee kana sarbuuf waan dhaabbate jechuudha. Kunniin kana beekuu qabna. Namni hidhaa seene jechuun mootummaa fi manni hidhaa mirga namummaa sarbuuf ka dhaabate. Kanaaf yeroo tokko tokko du'aayyuu, du'aayyuu feeta. Hin yaadda, du'aayyuu fedhii irratti mul'ista odoo du'e jechuudha. Achitti egaa ji'a 3 ture. Ji'a 3 jechuun cinqe. Saniin booddee manni murtiiyyuu ajajee ji'a tokko nu tursiisanii gara Karchallee Finfinnee, yeroo ammaa African Union bakka itti dhaabate san, achirratti dhaabatee naannoo san ture. Moonaa torbatu ture. Moonaa 7. Alam Baqqaanyis achi ture. Achi ture egaa. Gaafii haarawaa qabaatte achirraa itti fufuu hin dandeenye. Maanguddoo tokkotu ture, yeroo hidhaa Amboo ture waliin turre, nama guddaa, nama waggaa 85ti. Isin biratti dhufe, ergasii isin biratti akka du'e dhage, obbo Kumalaa Walda Samaa jedhu. Kumalaa Waldasanbat egaa nu wajjin hidhamee ture. Wayita kan himatamne egaa 65 waliigalatti faayida tokkotti nama 65. Maali kun tooftaan isaa hamma danda'e mana hidhaatti nu tursiisuuf meeqa fudhate? Yeroo 42 deddeebine murtii argachuuf. Yeroo 42 jechuun ji'a tokkotti, ji'a lamatti, waan akkasii sanitti. Mana murtii. Ji'a sadittu mana murtiitti deddeebi'u, akkasumaan immoo odoo hin jedhamin, odoo mana murtiitti hin dhiyaatin turuunis hin jira. Yeroo sanitti egaa namoota haga tokko karaa Amboo kanaa fidanii itti makamanii kan dhufan jaarsa kanaa nu wajjin jaraayyuu waliin beeku. Kun Hararii dhufaa, kun Amboo dhufee, kun Finfinneedha, kun gara biraati. Akkasitti maquma Oromummaatiin dhufee faayiluma tokkoon himatamne. Achitti yeroo qormaataa san Ambootti kaleetu dhiitame. Kaleen jaarsa dhiitu jechuun egaa laali. Achi kaleen hin dhibamee, qaamni kun hin dhiita'ee walii galatti. Egaa maaliif kidney failure waan akkasii sanitti uume fakkaata. Waa'ee obbo Kumalaa irratti maaliif daawwattooti keenyas biyya keessaa namoonni waan kana qoratanii akka isaan quba qabaataniin baruu barbaade. Obbo Kumalaan mana hidhaa Amboo yeroo waliin turre sana namooti obbo Kumalaa kalee sana keessa dhiitan ani isaan wajjin tumamaa warran ture keessaa nama tokko. Obbo Kumalaan Gindabarat ta'ee Jalduu ta'ee hin beeku, iddoo tokkorraa dhufan. Namoota achirraa yeroo ABO'n achi dhufe sana dhufan keessaa isaan nama tokko, maanguddoo gabaaboodha, baay'ee nama guddaadha. Isaaniin kan dhiite kalee isaanii keessaa Tasfaayee Ashine poolisii Amboodhaa fi Dajanee warra jedhaman namoota lamman kana kan jara kana tumaa ture. Lubbuu obbo Kumalaa darbeef illee warra itti gaafatamu jara kana. Hicitii kan isaanii wajjin baatii 3 mana hidhaa Amboo waan tureef ija kootiin argeera. Egaa kuni akkasitti dhiitamanii gaafa Sanbata guddaa tokko guyyaa gaafiitiin firri nama gaafatu dhibamanii odoo ta'anuu waardi jedhama, bakka wayita dhibeen sitti jabaatu waardii san geessanii, waardii sun maqaadhaa fi garuu hundumtuu warri achi seene ka achi keessaa bahu ka murtaa'e inuma du'a namni. Isaanis gaafa Sanbata guddaa achi seenanii barii du'anii isaanii dhageenya. Maal jedhanii wayita bahan natti himanii turanii, isinis hin gaafannaa jedhee tan itti himee, yeroo sanitti ilma koo gaafa Roobii mana murtii hin dhiyaannaa, na irraanfattanii hin deeminaa, waliin deemnaa, na fudhadhaatii deemaa, iyyannoon qabaa jedhanii, sanuyyuu odoo hin gahin gaafa Wiixataa hin du'anii. Achi egaa fira akka qabaatan barbaannee itti himaa jennee xabaqoota kennaan itti himanii obboleettiin fudhattee awwaalatte. Egaa kana duwwaa iyyuu miti. Ka akka Gurraachoo jedhamu tokko, Abdusalaam Abdalla ka jedhamu, Gurraachoodha maqaan isaa, maqaan bosonaa, Ermiyaas Abbaba ka jedhamu, Tasfaayee ka jedhamu Urjii keessa hojjechaa ture, gaazexeessaa natti fakkaata. Innis achuma keessatti warra du'e yeroo gabaabaadhaaf wayita nu jiru saniin booddeellee warri du'anii hin jiranii, ka akka Alamaayyoo Ittafaa tokkofaa, nama kunoo gara Wambaraatii dhufe, hidhamee ka dhufe, innis achuma keessa tooma xiqqaadhaan du'an. Dhukkubni isaaniis immoo waan guddaa waan barbaadu miti. Waan fayyuu danda'an. Waama fayyuu danda'an ka garaachaan faa. Egaa stitch gochuu dhiisaniitumaan hin jiraa miti, madaa kana akkasumaan banaa dhiisaniit infectioniidhaan ka du'antu jira. Mootummaan Keessaayyuu akka Abdallaa du'an tokko. barbaada. Intentionally akka namni du'u waan barbaadaniif namni baay'eetu dhume. Achi keessaa warra Amarreessaa dhufeetu jira. Ijoollee qacalee maaliif beelaan hammamtuu dhumee achitti jedhanii yoo natti himan gaafadhee haga 70tu dhumee jedhan. Maalidha? Beelaan eessatti Amarreessatti dhoksanii nama hidhanii nama 300 wayituu hidhamee achi keessaas 74. Warra dhufe kana keessaa Qayi Masqaltuu dhaqee qoratee keessa baasee itti iyyee achirraa baasanii fidan. Ijoolleen tun wayita dhuftu lafarra foqoyti. Akka daa'imaatti deebitee dhaabattee deemuu hin dandeettu. Humna hin qaban. Silaa odoo torban tokko turanii dhuman jedhan sun martuu. 20tu dhufee, waccuu hin qabanii, uffata hin qabanii. Kana kanaan egaa achumaa wal gargaarree, anis mataa kiyyaan uffata bituu, warra kaanis egaa walii galatti holaalle, mana tokkotti Oromoon kan hidhame 350tu ture. Mana tokko. Kuni moonaa tokko. Moonaa sadi keessatti. Gara garatti akkanuma. Egaa manni hidhaa maal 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 urgaahaa ka jedhan san, Oromoo Oromoo urgaahaa ka jedhan sun dhugaadha. Waan ijaan arge jechuudha. Mana tokkotti 350tu hidhamaa ture. Kunniin haga hoggaa 5 irraa calqabee haga hoggaa 12 warra hidhantu jira achi keessatti. Kanaaf ta'e jedhanii seera akkanaa baafate itti gargaaramne jedhanii nama tursiisanii, waan akkasiin ittiin Oromoon hidhamaa ture. Kadhumaa ture akkasii. Ka egaa saniin dura warri Zuwaayitti hidhamee achi keessatti duuti mudates inuma jiranii, kun hin himamaa. Manni hidhaa hoo walii galatti hoo laalte, nam bakka namni 400 itti hidhamutu jira mana tokkotti. Moonaarraa moonaarraatti immoo si dabarsan. Asiif asii ari'an. Maaliif? Bakka tokko sammuun kee adabatee akka hin taanne, hin jiraa miti, akka cinqamtu barbaada. Kanaaf irra si oofan. Moonaa tokkotti yeroo 2 ani deebi'ee jira. Moonaa shan waliin gahee, achi keessaa torba keessaa shan waliin gahee, lamumatu na hafe ture. Wayita hiikamuu jechuu kiyya. Asiif asii oofanii namni achitti hidhame egaa kashlabbeenis hin jira. Ka lubbuu balleesses hin jira. Waan adda addaatiin jira. Baay'ee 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 manni hidhaa suni waliigalatti adeemsuma addunyaarra bakka bakkaa dhufee ka walitti fidamee ka achi ture jira. Warri deddeebi'anis immoo hin jira, mana kiyya jedhanii. Hidhamanii har'a torban tokko keessatti deebi'anii tumaan dhufantu jira. Maaliif? Jireenya alaa waan hin qabneef. Kana waan ta'eef gara nyaataatiin yeroo kenna san wanni tokko nyaattu afaan hin jiru. Takka waan tortoretu, midhaan akka ataraa kana waan tortore, waan ajawaa. Kun immoo hadhaawaa, biddeenni isaan kan irraa tolchan. Raacitiin isaa kan ittiin bukeessan kuni baay'ee hadhaahaadha. Waan garaa kana si bilcheessu, waan garaacha si dhukkubsu, waan akkasiisanii namni gaafii hin qabne, namni fira hin qabne galaa kana nyaatee achi keessatti jiraachuu hin danda'u. Inuma du'a. Maaliif? Nyaata wannaan jedhu. Xiqqoo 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 eega hoggaa torbarra 7 eega geenne booddee daabboo adii kana, adii kana namni haarofti tokko, bulchaan dhufee haala isaa laalee, innuu ajaa'ibee, kun akkamitti ilmi namaa nyaataa jedhee, namichi namuma isaaniiti waan san duwwaa fooyyeesse. Waan achi keessa mootummaan kennu san keessa daabboo adii san aanan bitannee ganama ciree hin nyaannu. Sanni achi wanna tokko odoo hin tuqin maatiin keenya deddeebi'ee hoggaa 8 guutuu kiyya ana gaafachaa ture. Boqonnaan kennaaf jedheet naannuma sanii wanna binnu kana akka timaatimaa, kuduraa kana maali binnee isa faa nyaachaa ture. Warri galata qabu, keessaayyuu yeroo Ramadaanaa kana, warri qabeenya qabu ka Finfinnee sangaa guyyaatti sangaa lama islaamota musliimotaaf haga sangaa lama 40 50tu sangaa gabbataa gaarii kana yeroo Ramadaanaa fidanii qalma qalmaaf kennaa turan. Sanirratti galata guddaa qabanii Rabbi isaanii haa kennu jechuun barbaachisaadha. Musliimonni Finfinnee keessa jiraatan waan akkasiitiin gargaaraa turanii, yeroo ji'a sanitti hundumatu xiqqoo fayyaadhaan hin jiraa miti. Fooyya'aa jechuu kiyyaa, galata guddaa qaban. Sanii achi warra musliimaa dhiisiiti, warrummaan ijoolleen hidhamaan biraatu bu'aa tokkorraa argata. Maaliif? Maraqa kanaa, foonii kanaas hundumtuu walii xiqqoo inuma nahaa hin argatti. Kashlabbeenis maalinnis inuma onnaa jedha. Achirratti dhugama siin jedha, warri musliimotaa jechuun haga 40, yeroo tokko 46tu qalamee nan yaadadha. Haga 50llee qalamee. Ji'a tokko. Ji'a tokko keessatti. Kanaafi baay'ee waan gammachiisu, galata qabanii jechuu kiyya yeroo sanitti. Galateeffadha. Hedduu galatooma. Amma gara xumuraarra gahaa jirra. Utuun gara haala yeroo kanarratti hin deebin dura, embaasii Kanaadaa kana bara meeqa keessa dhuftanii kan bantan? Embaasii Itoophiyaa asitti baname isintu bane jechuun dhageen jira. Bara meeqa keessa sun? Inni egaa bara 1989tti. 89. 89tti bara sanii. Bara sanitti suuraa kanatu jira. Maali? Kunoo as jirtu. Ana kuni Governor General of Canadaadha. Kuni ambaasaadara. Anatu dhufeet yeroo sanitti embaasii san bane. San duwwaa odoo hin ta'in Israa'elitti sanumatu bane. Israa'elitti sanumatu bane. Sumaaleettis banneeti, yeroo sanitti Ziyaad Baareetu ture. Nu simatee ture iyyuu. Egaa akkasumaalee ji'a 6n booddee akkuma beekamu saamameet cufame. Mootummaa. Akka Sudaan kana karaa irratti immoo Xaaliyaan kana biyya adda addaatti deddeemaa tan ture. Maaliifi, akkuma beeknu Oromoon kasoodha, Oromoon garraamiidha, hannas hin beeku. Ambi kuni waa tokko tokko argatee callisee tumaan jala hin jiraa miti. Ganuun kun immoo yeroo sanitti baay'atee ture. Kanaaf deddeebi'anii anuma ajajanii, qooda hojii kiyyaatis ministeera alaa keessatti waan akkasii sanan dalagaa ture. Inni haga ji'a 3 as ture deeme. Yeroo sanitti biyya nagayaa, jeequmni hagas waan jiru miti. Yeroo sanitti dhaabeetan biyyattan deebi'e. Biyya baay'ee deddeemtaniittu. Amma Kanaadaa ergii dhuftanii waggaa meeqa taataniittu? Ergi asitti immoo hawaasa Oromoo keessaa pirezidaantii magaalaa Grand Prairie keessaati. Akka hawaasaatti haala yeroo ammaa deemaa jiru Oromoodhaaf maal gochaa jirtu, maal gootanis asitti? Egaa asitti wanni goone salphaadha. Hoolaallee asitti hawaasni walitti hin dhufne. Kanaaf wal geenneeti xiqqoo dhaabnee namumootu, namoonni immoo hagas maraa miti, nama murtaa'eetu as jira. Akka magaalaatti immoo hagas mara guddoo miti. Kanaafuu kana walitti dhufneetumaani maaliif hawaasa tokko dhaabuun nu barbaachisa ka jedhuun, egaa seera baasneet, seera haarawaa baasneet dhiyeessineet, warra abbaa seeraatitti hubachiisnee, maal jedhee fudhatama argatee, seera saniini irratti hundoofnee koree dhaabnee amma socho'aa jirra. Achirraa egaa wanni goone, seeras baasnee, seeras walitti walgahii goone, bashannana adda addaallee qopheessinee jirra. Amma immoo yeroo ammaa kanatti wanni guddaani qabsoo Oromooti irratti hundaa'ee maal gochuu qabna ka jedhurraa wanni goone, muummicha ministeeraa ka Kanaadaa ka ta'e kabajamaa Justin Trudeau irratti address gooneeti, rakkinni Itoophiyaa keessa jiru xalayaa barreessinee, gargaarsummaan keessa taree, gargaarsummaan Kaanaadaan godhu hubatamee, keessaayyuu gargaarsa uumamaaf ka ta'e jechuun hin jiraa miti, rakkinni uumamaa ka akka beelaa kana odoo hin ta'in, wanna kaan gargaarsa technical ka ta'e wanni kennamuuf kun martuu irraa cituu qaba. Maaliif, nama ajjeesanii jiran, hagana ajjeesanii jiran, update goonee wanna maraayyuu xalayaa itti dabarsinee jirra. Itti gaafatamaa kennamoo ka naannoo kanaatu member of parliament ka jedhamu as jira. Chris Warkentin ka jedhamtis xalayaa akkuma kana barreessineet, waan kana irratti dhiibbaa gochuu qabda, mootummaa irratti dhiibbaa godhi, warra paarlaamaa keetis dhiibbaa itti godhi, kun nama ajjeesaa jiranii, saba keenya fixaa jiranii ka jedhuun xalayaa itti barreessinee, immoo kallattiidhaan immoo deemnee haala ta'e, anuu hidhamaa tokko ture hoggaa 8 fi waan ta'aa ture meelaali, waan Amnesty International, wanni Africa Watch, ቀይ መስቀል, fannoo diimaan kunniin marti mee gabaasa godhee Laali jedhee dookumentii itti dhiyeesse. Yeroo san immoo gaazexoonni ka akka Urjii, ka akka Seeyfana Balbaal, ka akka Maabal ka jedhamuun kunniin yeroo sanitti wanna qopheessan maraayyuu ittan dhiyeessee itti kenne. Ittan kennee ajaa'ibanii ilaalaniit kanumatu dhugaa ta'e jedhaniit wannaa jedhan. Egaa kuni akkuma yaadannootis yaadannootitti kunoo ka Seeyfana Balbaal kunoo kana fakkaataa. Seefana Balbal. Seeyfana Balbaal kana fakkaataa. Kunoo asitti suuraa kenna baasaniit warra hidhamee wannaa jedhamee, kunis egaa Maa'abal ka jedhutu baasee, kunis Maa'abal ka jedhatu baasee, kun immoo Urjiidha. Kunoo Urjiinis kun biyya Kanaadaa geettee jirti. Yeroo sanitti kunoo suuraa warra hidhamee, kunoo anis asirra jira, warra hidhame kunoo asirra jira. Waan akkasii san baasaniit egaa mormiitu akkas ture. Amnesty Internationalis waan fakkaata biyya waan ta'e hundumaatu ibsee ture. Hojii warri kunis hojii boonsaa hojjechaa turan. Seefana Balbal. Egaa akka yaadannootii fi finneetuma hawwannaa jennee, egaa wanni akkanaa adeemaa jira. Fusuuta jenneeti immoo maabara kana immoo injiraa miti, hawaasa kana immoo jajjabeessinee wannaa godhee jirra. Yeroo lama gargaarree jirra OMN. OMN yeroo lama gargaarree jirra haga humna keenyaatitti. Egaa waa'ee sabaa kanarratti amma faana buunee waan nu gahu saniin isinitti gabaasnaa jechuudha. Egaa yeroo sanitti maal godhanii ka jedhu san eegaa jirra. Gaazexaa warra gaazexeessitoota naannoo kanaatittis kenninee jirra. Isas faana buuneet akka baasanii sabni biyya kanaa Oromoo irratti waan ta'aa jiru akka hubatan gochuun irratti hojjechuu qabnaadha. Sirriidha. Kanumti biyya alaa jiran iyyuu amma gochuu waan dandeenyu, karaa dandeenyu hundumaan dhagaa mootummaa kana irratti darbanne mootummaa biyya keessa jirru kanatti rakkina Oromoon keessa jiru beeksisuudha. Hojii guddaa hojjechaa jirtu, galatooma. Mee haala yeroo ammaa kana deemaa jiru immoo, biyya keenya keessatti deemaa jiru quba qabdu, qeerroo keenyaaf dhaamsa qabdan, hacuuccaa Oromoo irra ga'aa jiru, mootummaa isin mataa keessan jaarsa nama guddaa waggaa 8 mana hidhaatti isin dararaa ture, kan isin Waaqayyoon lubbuu keessan isin baasee, namoonni hedduun isin biraa du'aniiru. Ammoo ammoo kan isin hojiidhaa turan haga har'aallee achumatti hafanii jiru. Mootummaan kun har'a bifa jijjiiratee immoo guyyaadha gara guyyaatti Oromoo hacuucaa jira. Qeerroo immoo isaan fuuldura dhaabbattee mormaa jirtu, waan isin itti rakkattan sana har'a fiixa galmaan ga'uudhaaf qabsoorra jiraniif ergaa keessanii dabarfachuu hin dandeessu. Egaa xiqqoo asirratti kabira dabraniitu jira. Waa'ee Macca Tuulamaa kana keessatti saamicha lafaati. Naannoo Finfinnee keessatti hubachuu wanna qabnuuf. Maaliif yeroo sanitti mootummaa jechuun olaanaa ministeeraa ka ture Mallas Zeenaawii irratti address gooneet xalayaa barreessameefii ture Macca Tuulama. Koloneeltuu mallatteessee recommandeedhaan itti ergine, waa'ee lafa naannoo Finfinnee keessaayyuu kara Burraayyuu kana, gara kunoo Laambarat kana, gara Garjii ka jiru kana, Hayaat ka jedhu tokkotu keessaa itti maraatee tumaan fudhatee mana ijaaree gurguraa ture yeroo sanitti. Wanni akkasii sun sirrii mitii ka jedhuun haa dhaabatu jedhamee xalayaan itti barreeffamee ture. Xaqilaa ministeer head office. Yeroo sanitti deebin hin deebine. Waan akkasiillee Macca Tuulama yaalee jira ka jedhu bira dabarree kanaaf. Egaa waan ammaa irratti ilaalee waan lafa saamichaa kana duraanis akkuma tuttuqee bira dabre, ammas immoo yeroo kam caalaa itti fufeet magaalaa 36 nama miliyoona, qotee bulaa Oromoo miliyoona 2 ol, 2.5 ol ka ta'u buqqisuuf itti yaadanii karoora akkasii baafatanii lafa gurguraa jiran. Kuni akkamitti ta'e hoo laalte, lafa Finfinnee keessaa, Finfinnee durii keessaa iyyuu bar lafti babal'aatu ture. Kan tuqamnetu ture. San gurguranii fixanii jennaan fixaniit amma Sanii ala lafa eega dhabanii egaa maal gochuu qabanii? Alatti bahuu qabanii jechuudha. Lafti Finfinnee keessa jiru babal'aan ka abbaa hin qabne, ka maqaa mootummaatiin callisee odoo itti hin ijaaramin, maqaa dhuunfaatiin odoo irratti hin ijaaramin akkasumaan taa'etu jira. San maraayyuu gurguranii fixan. Namni isaanii xalayaa dhaqeet mootummaarraa argata, xalayaa saniin itti ijaarachuu hin danda'u, kakalee gimbanyaa ka ture. Kakalee mana ijaarsa irratti mana jiraa kontiraaktarii wajjin nama waan akkasii dalagutu halkan tokkoon ka'ee xalayaa san gurguree miliyeenara ka ta'etu jira, ani ka beeku. Miliyeenara kontiraaktara ta'e nan beeka. Si ajabsiisaa kana maalirraani mirga akkasii kennaniif saboota isaaniitiif jechuudha. Kana fixanii egaa saniin booddee alatti bahuutu barbaachisaadha. Namni lafa hin qabne, mee ofittuu ilaali. Mana hin qabne, lafa hin qabne jechuun nama mormi isaa muramee dhaabataan du'e. Du'a tokkuma du'atu du'a sirnaa san wayya. Kana odoo hin argin dhugama siin jedha. Maaliif maal qaba? Qotee bulaan sun lafti eega irraa fudhatame maali? Maal namummaan isaa? Egaa jarri mootummaan ammaa karoorfatee ka ta'e ka ka'e saba Oromoo dhaabataanii kadhataa akka ta'u jechuun dhaabataan ajjeesuu isa duwwaa miti, maatii isaa wajjitin fuuldura isaanii hundumaayyuutti cufe jechuudha. Diina diina caali kanatti beekuu qabna. Ijoolleen rakkina uummataa kana akka gaariitti hubatte. Maali hin baratte? Barnoonni waa guddaa fideef. Kanaafuu uummata irratti badiin gahaa jiru, rakkinni gahaa jiru waan itti mul'ateef oluma kaatee bara 2014 haga tokko fincila kaastee Ambootti nama 74tu du'e. Keessaa barattoota yuunivarsiitiiti. Laali egaa. 14. Namni sadarkaa tertiary education yookiin immoo sadarkaa yuunivarsiitii ga'e rasaasaan ajjeefamuu jechuun gara jabeenya guddaadha. Biyyattii kanaaf, biyya Oromiyaatiif, saba Oromootiif namni akkanaa nama akkanaa ajjeesu jechuun hoggaa meeqa baratee ajjeesuu jechuun mataa kanaa asirraa muruu jechuudha. Mataa kana asirraa muruu. Hoo mataan kun murame qaamni kun maal? Akkas jedha, akkasitti ilaalamuu qaba. Ijoolleen kana waan hubatteef, dargaggoon kana waan hubatteef, du'a wayyaa, wanni isin gootan kanaa irraa du'a wayya jettee dura dhaabatte. Kuni gootummaa ofii itti mul'iste, sabni Oromoo akkam hagam goota akka ta'e mul'ise, harka qullaa dura dhaabbate, dhiirummaa isaa itti mul'ise. Warri kanaan sababii kanaan du'e haga fedhanis du'anis maqaan isaanii qabrii ol dhaabbatee yeroo dheeraadhaaf deema. Haga Oromoon, sabni Oromoo jirutti. Kun jeenyummaa guddaa. Ijoolleen gootota. Kana irraanfachuu hin qabnu, sabni Oromoo irraanfachuu hin qabu, dhalli dhufus irraanfachuu hin qabu. Kanaaf kabajaa guddaa qabnaaf. Hawwoota isaanii, abbootii isaanii, ijoolleen ka jalaa wareegaman kun, ijoolleen teessan, dhiigni ijoollee keessanii lafatti hin banne, lafattis hin badu, hin falmannaa. Kana beekuu qabaanii yeroodhaaf gaddi isinitti dhagahame gadda keennaa, kanaafuu jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessuu jennaan. Sanitti aanee wanni ta'uu qabu maali? Dhiiga ijoollee keennaa kana akkasitti lafatti Baduu waan hin qabne, irraanfatamuu waan hin qabne, duubatti deebi'uu waan hin qabne, kanaaf aanjaa hoo arganne nu martuu wanni yeroon hoo mijaa'e nus hiriira baanee biyya keenya irratti falmachuun nurraa akka eegamu nu hubachuu qabnu. Kana waan ta'eef si'achi maaltu ta'uu qaba? Tokko, hoggaa 25 dabreef qabeenyi Oromoo saamamee jira. Lafti akkuma beekamu Burraayyuutti, Sulultaatti, naannoo Finfinnee kanatti gadi aanee kunoo haga Sabbataa kanatti, Furii kanatti bira dabree gara haga amma magaalli gaara Cuqqaalaa kana fa'aa bira gahaa jira. Argine. Kuni marti akkamiin bal'innaan lafti saamamaa akka jiru waan mul'isu. Kuni dhaabbatuu qabaa ka jedhamuun mormiin dhalate, mormii kanaaniin maqaadhaaf immoo dhaabnee jedhanii akka soba waan barataniif sobanii ammas saamicha kan itti adeemuu waan barbaataniif Oromoon tokko tokkoon hin jiraa miti akka wardiyyaa dhaabatee waan kana eegee gabaasuu qaba gara wannaa jedhetti. Mormuu qaba. Kuni kana. Gara biraatiin egaa warra du'e kanaaf gargaarsa kennuun warra alaa kanarraa, warra ala jirru kanarraa walitti qabnee wama gargaarsi isaaniin barbaachisa. Waan akkasiisan koree maqaadhaan dhaabbatee waan kana mijeessuu qabu tokko Oromoon dhaabbachuu qaba biyya alaa ka jiru, biyya keessaas ka jiru. Waan akkasiisan dhaabbachuun barbaachisaadha. Lammata irratti naannoo Oromiyaa keessa ka jiran sabaa fi sablammoonni naannoo Oromiyaa keessa jiran ka biraa ka ta'an kuni isaan wajjiin walitti buusuun, Oromoo walitti buusuun mootummaan kun baratee jira. Kanaaf mirgi sabaa fi sablammoota biraa ka Oromiyaa keessa jiran kanarratti akka hin tuqamne mirga isaanii eeguun saba Oromoo waliigalaatitti in eegama. Kanarratti of eeggannoo guddaa gochuudha. Kuni barbaachisuudha. Gara dippiloomaasiitiin egaa qunnamtiitiin jechuudha. Qunnamtii alaatiin wanni martuu adeemuu qaba. Kanaaf mirgaa fi bilisummaan Oromoo haga eeggamutti itti fufee hiriira bahuun ka biyya alaa, achittis biyya keessatti hiriira bahuun hundumarraayyuu hin eeggamu. Oromoon wal caqasuu qaban. Wama xiqqoodhaan callisanii wal qoccoluun barbaachisaa miti. Waan dabre irratti seenaatti dhiisuudha. Wanni amma barbaachisu wal caqasuudha, walirraa dhagahuudha, wal gorsuudha, wal bira dhaabbachuudha. Maaliif? Waa'ee Oromoo irratti. Yaanni adda addaan jira. Sandhiisitii mana tokko keessattuu hin jiraa miti. Yaanni adda adda jiraachuun hin danda'a. Kuni fuulduraaf waan deebi'u, waan waan see waan sirraa'u. Wanni guddaan dhaaba kamtu hin barbaanne bilisummaa, dhaaba kamtu mirga ofii eegsisuu hin barbaanne, dhaaba kamtu hin feene, abbaa biyyummaa kamtu hin feene dhaaba akka dhaabaatitti, abbaa qabeenya Oromiyaa ta'uu kamtu hin feene, hundumtuu hin feene. Waan kanarratti walii galanii biyyattii san bilisa baasuun barbaachisaadha. Kanarratti walirraa caqasuu, wal bira dhaabachuun waan barbaachisaadha. Gara biraatiin warra badii Oromoo irratti dalage mootummaa kana keessan fuulduraan egaa Gaafa tokko hangoorraa bu'uun isaanii hin oolu. Biyya alaatitti baqannee jiraachuu hin dandeennaa, waan saamneen, qabeenya saamneen jedhanii of abdachuu hin danda'anii, kana yaaduu hin danda'anii. Kanaafuu warri diyaaspooraa ta'e, biyya alaa adda addaa ka jiru, warroota akkanaa kana hordofuun barbaachisaadha. Warra badii dalage biyyuma jirrutti waan inni dalage san ragaa itti baasnee akka hidhamu yookiin immoo akka biyyatti deebi'ee seeratti dhiyaatu gochuun nurraa eegama. Jalaa bahanii baqatanii dhokatanii jiraachuu hin danda'an. Maaliif? Lubbuu namaatu badee, lubbuun Oromoo akkanumaan callisanii tuman kalaalanii miti. Kanaafuu itti gaafatamu hundumtuu mataa mataadhaan faana bu'uu qabna, hordofuu qabna namoota akkanaa kana jechuudha. Gara warra Oromiyaa bulchuu kana irratti dhaamsaa fi gorsa tokko, warri OPDO gattaa'ee xiqqoo yaaduu qaba, beekuu qaba. Mee akka fakkiitiif mootummaa Habashaatiif akkuma beeknu waan guddaa ka namichi gargaarsa guddaa godhe, humna Oromootuu cabse tokko ka akka Gobana Daacciitu maal akka ta'e ilaaluu qabna. Mee kanaan dura immoo warra OPDO irratti pirezidantii ta'aa hojjetan akka Juneedii Saaddoo, ka akka eenyu tokko immoo, eenyu Aliiti. Hasan Ali. Hasan Ali. Ibrahim. Kunniin mee ilaalaa, jarra har'a eessa jira? Dhaqanii faanchatanii diinaaf hojjetanii har'a eessa jiran? Galanni isaanii kana maal akka ta'e ilaaluu qabdan. Hoo ka Goobana Daaccee maqaa raas jedhanii itti kennan san duwwaa ilaalina. Nugusas gochuu barbaadanii turan. Warra Shawaatu mormee san dhoggisiise Miniliki. Nugus gochuu bara nugusa Kafaa jechuun barbaadu turanii. San maraa ka dhoggatan namichi kun hamaadha, si garagalchaa jedhanii itti himan. Sanuma fudhateet Atsee Minilik isa hangoorraa gara biraa dabarseet lafa kaa'e akkuma kunoo meeshaa. Namni kun ka awwaalame Zegaman Dabra Libaanoos ka jedhutti natti fakkaata, akkasii qabri isaa argeetan ture, achi natti fakkaata. Namichi kun waan godhe beeytaa jedhee hiriyaan kiyya tokko natti hime. Seenaa nama beeku. Waan ta'e beeytaa? Oromoo irratti waan dalage beeytaa? Garuu waan ta'e beeytaa? Wayita du'u hiyyoomatee du'ee naan jedhe natti hime. Waan hiyyummaa irratti du'ee jedhe. Nama raas ta'e. Nama diinaaf hojjete. Amma dheengadda yeroo kanaa ibsa wayita kennu waan bal'aa tokko natti hime. Dhagahe immoo. Baqqalaa Mokonnin san Rabbi isaa araaramu, innis dabree jira jedhanii amma dheengadda odeeffannoodhaan arge. Inni waan dubbatee jira. Hiyyoomateet muka bobeessatu dhabee dallaa ofii diigee bobeessachaa ture jedhan. Egaa galata diinaaf hojjechuun Goobana Daaccee ka Amaara irratti waan fedhe ta'ee jiraate. Oromoo irratti immoo hacuucuuf waraanuu irratti ka beekame, ganuu irratti ka beekame sun dhumni isaa maal akka ta'e ilaala. Kanaaf wanni akkasii hin dhufa. Amma yeroo makaluu kanaayyuu hin dhufaa jira, hin argina. Waan meeqatu isin muumata. Saba keessan irratti badiin dalaginaa, badiin hojjetinaa, of eegaa, saba keessan eegaa, boritti gaafatamtanii. Yeroo namni du'es ka du'us qubaan itti argee namni saba keenya akkanatti miidhaa ture ebaluu jedhanii fiixaa keessaniifuu hin tolu, irratti yaadaa. Saba keessan hin miidhinaa. Hangoon waan dabartuu kanuman jechuun barbaada, galatooma. Hedduu isin galatoofadha Buseen, waan baay'ee baranne isinirraa. Guyyaa biraa immoo haala bareedaadhaan barumsa nuuf ta'uu fi nu argamtu jedheen abdii guddaa qaba. Hedduu isin galateeffadha. Horaa bulaa.